Bakkan tuqin jedhan san tuyxee laaluu feeti. Bakkan tuqin jedhan sakaraata halkan hirriiban qabdu bakka san tuquuf. Ruuhiin fitinaa qabdi. Waanumarraa dhoorkaniitu itti jabduudha duuba. Kanuma waa hedduu qabdu bakkan tuqin jedhan san tuyxee laaluu feeti. Bakkan tuqin jedhan sakaraata halkan hirriiban qabdu bakka san tuquuf. Malee waan Rabbiin keenya karaa nuu godheetu irra hedduudha. Jiruu jireenya kana hunda keessa daangaa nuu godhe. Dhiira fi dubartii wal bira uumee daangaa jidduu kaaye. Hedduu hamaa beeka. Hedduu daangaa hamaadha. Wa innahaa lakabiiratun illaa ala alkhaashi'iin. Jinsii lama wal bira uumee wal hin laalinaa jee. Wal hin tuqinaa jee. Akkana waggaraame maal jettan? Hedduu hamaa beeka. Ijalleenuu laalinaa ijumaanuu wal hin laalinaa. Waqul lilmu'miniina yagudduu min absaarihim wa yaxfazuu furuujahum. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ijaa walirraa lafa laalaa, dubartii alagaa takka laalin, dubartiin dhiira laalin jee. Haasawa akka malee, haasawa kijibaa faradaa jidduu tanatti dhoorke. ولا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Dubartiin haasawa mimicciirinaa jeen. Agartee hin agarre, beeytaa hin beeku, as kenni hoodhu hoodhuu kennii malee haasawa tirfii dhiira wajjin haa harkisin. Namni qalbiin isaa dhukkuba qabdu si kajeelaa jee bar. Nama dhukkubsatee jiraa beek. Rabbi qalbii fayyaa si godhe. Namoota hedduu dhukkuba bakka tanaatiin qabame, dhukkuba kana maqaa isaatiin sitti hima. Miskiina wallaahi. Nama bakka tana dhukkubsatee jira. Ati Rabbi nagaya si godhe. Nama dhukkubsatee jira. Dubartumaa fi hariiroo isaa fi dubrattii jidduu jirtutti dhukkubsate. Abadii barbaadu. Jecha namni isin kajeelu haasawa keessanillee sirreeffadhaa jeeba Rabbi. Namni qalbii darree namittiin tun haasawni isii kun afaan ni laafa, yoo itti siqan siqanii dubbisan nama ni dubbifti jee si kajeelaa jee bar. Dirree bar. Dirree bar baabaa kee. Daangaa kana nu jidduu haaye. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Qarqarumaa bayinaa jee bar, hin godhinaan jee, hojii san hin hojjetinaan jenne bar, qarqaran bayin jee bar. Qarqaran bayiniin daangaa dheeraa jiraas. Ijaan arguu, laaluu, dubbisuu, baay'ilama san booda namni waliin dhufa. Karaan dheeraa beek. Karaan dheeraa beek. ولا تقربوا n karaa dheeraa kana. Dubartii wajji akka kophaan baane. Dhiiraa dubartiin akka wajji kophaan baane. Mana tokko keessa kophaa akka wajjin teenye. Kophaa akka karaa wajjin deemne. Daangaadha kun dhoorkaan tun dallawaa jira. Dallawa dheeraa jidduu tana ijaare. Zamana kana qabatee uummanni Islaamaa gaafa Islaamummaan dhama qabdu, gaafa sheekni Islaamaa dhama qabu, gaafa sheekni Islaamaan kashlabbaawin, gaafa sheekni ruuhii hin dhabin, gaafa namni diin dubbatu ruuhii qabu, hadaaraa tana ijaare Islaamni, hadaaraa hanni keessa hin jirre, silixaanee hanna hin qabne, ta kijiba hin qabne, ta naman saamne, ta naman soomne, ta zinaan keessa hin jirre, hadaaraa qulqullii tana ijaare Islaamummaa wajjin wal qabsiiseetu. Ni beeytanii? Bara kumaa fi meeqa hadaaraa tana ijaare eega Nabi Muhammad irraa qabee sallallahu alaihi wasallam. Silixaanee jedhaniin. Hawaasni hundi daangaa isaa eeggatee, dhiirti daangaa fi eeggatee, dubri daangaa fi eeggatee, kabajaan nama guddaa beekamtee, kabajaan dubartii beekamtee, kabajaan nama caalimaa beekamtee, daangaa kanaan hadaaraa silixaanee waan jedhan Islaamni ijaare. Hadaaratul iffa, hadaaraa haraamirraa uf eeguu, hadaaraa badirraa uf eeguu, hadaaraa kabajaa tana ijaare Islaamni. Jayni huqqatee baan fakkaatu. Arra hogga laalee namni arra dhalatee Islaamummaan waanuma akkanaa tana seeyatu. Suuraa qofaan nu harkatti hafe, footoo isiidhaatu. عبد الله بن عباس: ما أعلم الذي أعلم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا هذه الصلاة. Wahaadhihi qad dayya'tumuuhaa. Waanin gaafa Nabirraa beeku sallallahu aleyhi wasallam salaata qofan argaa jira jedhe. Kanaa'uu qad dayya'tumuuhaa. Kanaa'uu goddaatanii jirtan. Yeroo sarraa baaftanii kunuu miidhame jedhe. Zamana kiyyaa kee maal gaafatta? Hawaasa ollaa waliin galu. Ka torbaanii guyyaa tokko huccuu amantii uffatu.